Akkam jirtu hordoftoota chaanaalii Baruuftuu. Egaa har'a kan waliin ilaallu yuunit samarii waliin ilaalla. Cuunfaa boqonnaa kanaa jechuudha. Itti hafuun. Prehistory refers to the long period before people invented the system of writing. Egaa prehistoryin kan refers godhu kan bakka bu'u yookiin kan inni qoratu jechuudha. Wanta yeroo dheeraadhaaf ture. Wanta yeroo dheeraadhaaf kan ture kan qoratu jechuudha. Osoo sirni barreeffamaa hin dhufiin dura kan qoratudha jechuudha. Prehistory. History refers to all the things that happening in the human past after the beginning of the art of writing. History immoo jechuudha. Maanni wanta darbe waa'ee namaa kan qoratudha jechuudha. Namni maal hojjechaa ture, maal kan inni uumaa ture, history seenaa namaa kan barreessudha jechuudha. Maaltu namarra gahee maal hojjechaa ture namni kan jedhu kan nutti himudha jechuudha. Eessarraa ka'e jechuudha. Inni immoo erga aartii of writing kana jechuun barreeffamni erga sirni barreeffamaa erga eegaleetii asitti kan qoratu moomaanni historyidha jechuudha. History helps us now about the past, understand the present and foresee future development. History jechuudha maaliif nu gargaara? Waa'ee darbee, waa'ee wanta darbee beekuuf yookiin baruuf akkasuma immoo waan amma irra jiru hubachuuf akkasuma immoo maanni gara fuulduraatti maaltu akka ta'u tilmaamuuf kan nu fayyadudha jechuudha. Historiography is studying how knowledge of the past is attained and transmit jedha. Historiography jechuudha. Maaliif kan inni qoratu knowledgein beekumsi jechuudha. Knowledgein akkamitti kan inni uumame yeroo darbe keessa jechuudha. Akkamitti kan inni uumame. Akkasuma immoo akkamitti kan inni darbe kan inni transfer ta'e gara isaan marra jirru kanatti akkamitti kan inni transfer ta'e beekumsi durirraa akkamitti kan inni transfer ta'e kan jedhudha kan inni qoratu jechuudha. The past signifies events that have taken place and the facts of past which are keeping in writing. Sources are critical to the study and writing of history. Egaa history yeroo barreessan, seenaa tokko yeroo barreessan maalirratti hundaa'uu qabdu? Waan sirrii barreeffamuu qaba, waan dhugaan barreeffamuu qaba jechuudha. Yeroo namni seenaa barreessu tokko maal barreessuu qaba? Waan dhugaarratti hundaa'e, waan sirrii kan ta'e, akkasumallee evidensii kan qabu, ragaa kan qabu barreessuudha qabu jechuudha. Soorsii kan qabu, soorsiinsaa onnis ta'uu danda'a, primary sources ta'uu danda'a, secondary sources ta'uu danda'a jechuudha. Yookiin secondary source yookiin primary source ta'uu danda'a. Kan inni irraa barreeffame history sun jechuudha. Most commonly historians divided a source into two broad group. Egaa warreen history barreessan historian jechuudha. Warreen seenaa barreessan source jechuudha. Groupii lamatti qoodu. Isas maal jedhani? Primary source fi secondary source jedhaniit bakka lamatti qoodu jechuudha. There are two major opposing theory on the origin of human beings. Egaa yaada gurguddoo lama wal faalleessutu jira jechuudha. Theory dhufaatii dhala namaa irratti jechuudha. Dhufaatii dhala namaa irratti yaada wal faalleessu lamatu jira. Innis maanni? They are creationist and the evolutionist theory. Creationist gaafa jennu egaa karaa amantaa jechuudha. Evolutionist gaafa jennu immoo karaa saayintifikii, karaa saayinsii jechuudha. One of the basic distinguishing features of human species is the ability to make tools.
Egaa human species karaa isaan adda ta'an, karaa nuti adda baafannu dandeettii isaan meeshaa tolchan irrattidha jechuudha. Dandeettii isaan meeshaa tolfatanii itti isaan fayyadaman jechuudha. Homo sapiens, Homo erectus, Homo habilis warreen jedhaman ni jiru. Isaan karaa ittiin adda baafnu maal jechuudha? Dandeettii isaan meeshaa ittiin tolchanidha jechuudha. The earliest tools are made of stone. Meeshaan yeroo jalqabaatiif hojjetame maalirraa hojjetame? Stone irraa hojjetame. Yeroo jalqabaatiif kan hojjetame kan durii jechuudha. Earliest kan ta'e jechuudha. Kan durii yeroo jalqabaatiif hojjetame maaldha? Meeshaa stone irraa hojjetame, dhagaarraa kan hojjetame jechuudha. Before the technology of devices, human beings got their food by hunting wild animals and gathering wild fruits. Egaa osoo gara teknooloojiitti hin ce'in dura jechuudha. Dhalli namaa maal gochaati ture? Hunting wild animals and gathering wild fruits maal gochaa ture? Bineensota adamsee nyaachaa ture, akkasuma immoo firii mukaa funaanuudhaan nyaachaa kan turedha jechuudha. Human beings pass through several stages of development. Dhalli namaa egaa isteejii hedduu keessa darbeera jechuudha. Isteejii hedduu keessa kan inni darbeeru. These stages includes the time when tools were made of stone. Isteejii inni darbe kunis jechuudha dhalli namaa jechuudha. Maal dabalata jechuudha? Yeroo meeshaa dhagaarraa tolchanis ni dabalata jechuudha. The Stone Age is further divided into 3 periods. Egaa barri dhagaa jechuudha. Baay'ee kan dheeraadha jechuudha. Baay'ee kan dheeratudha. Innis bakka saditti qoodameera jechuudha. Baay'ee dheeraa waan ta'eef barri Stone Age kun jechuudha. Sababa dheerateef bakka saditti qoodamuu danda'eera. Innis maali? They are Paleolithic age, the Mesolithic age, and the Neolithic age jedhameet qoodameera bakka sadan kanatti jechuudha. Review questionii yoo ilaallu maal jedha? Unit review question isaa yoo ilaallu egaa write true if the statement is correct and write the false if the statement is incorrect. Statement himichi sirrii dhoote true jedha. Himichi immoo false dhoote sirrii miti yoo ta'e immoo false jedhaadha. Kanaafuu maal goona? Gaaffii tokkoffaa maal jedha? Prehistory refers to the long period before people invented the system of writing. Egaa prehistory maali? Osoo sirni barreeffamaa hin eegaliin dura kan refers godhu jechuudha, kan bakka bu'u jechuudha. Prehistory osoo sirni barreeffamaa hin eegaliin dura kan qoratudha jechuudha. Seenaawwan ta'aa turan jechuudha. True moo falsedha? True ta'a jechuudha. Tii jedheen darbaasin true jedha. Lammaffaan immoo history is about everything that will happen in the human future. History egaa waa'ee maalitti kan inni qoratu? Waa'ee yeroo darbe keessa maal akka ta'aa ture, namaan maal akka ta'aa ture, namarra maaltu akka gahaa ture kan qoratudha jechuudha. Kanaafuu asirratti kun human future gara fuulduraatti kan ta'udha jedha. False moo truudha? False jechuudha kun. Kan gara fuulduraa miti kan inni qoratu jechuudha. Isa darbee kan inni qoratu. Sadaffaan immoo primary resource include original material like manuscripts and artifacts. True moo falsedha? True ta'a. Maaliif? Egaa primary resource maali? Seenaan tokko yeroo raawwate sanatti meeshaan sun directii seenaa sun faana kan qabu yoo ta'e maal jennaani? Primary source jennaan jechuudha. Yeroo seenaan sun raawwatetti meeshaan sun jira taanaan maal jedhama jechuudha? Primary
source jennaan jechuudha. Inni itti aanu immoo arfaffaan oral tradition are historical source transmitted by written material. Oral gaafa jennu egaa kan afaaniin daddarbudha malee barreeffamaan kan daddarbu miti. Kanaafuu foolsii ta'a. Foolsii jettu kan. Inni shanaffaan immoo the scientific theory of human evolution argues that human beings created by God. The scientific theory dhalli namaa waaqaan miti kan inni uumame hin jedhu. Maal jedhaa? Jijjiirama suutaatiin kan dhufe namni jedha malee gaaddiidhaan miti kan inni uumame hin jedhu jechuudha. Kanaafuu asitti foolsiidha. Kun karaa amantiiti. Inni akkas jedhu jechuudha. Namni kan uumame waaqaani jechuudha. Waaqaani kan jedhu karaa amantiiti malee karaa scientific theory miti. Kanaafuu maal foolsii jettu asitti yeroo ta'u hin taane foolsii jettu. Foolsii ta'a. Inni itti aanu immoo choose the correct answer from the given alternative. Deebisa sirrii ta'e filattu jechuudha. The invention of dash is considered to be the period when human prehistory ends. Maal ta'a jechuudha? But art of writing. Art of writing. Lamaffaan immoo during which period did human beings domesticated plants and animals. Yeroo kamidha jechuudha? As keessaa isa kam ta'a? Mesolithic Stone Age moo Middle Stone Age moo Neolithic Stone Age moo Paleolithic Stone Age ta'a? Caataa jechuudha. Neolithic Stone Age ta'a. Sadaffaan in human evolution which species appeared first. Isa kam ta'a? Ni jalqabaa isa kam ta'a jechuudha? Ni jalqabaa Homo sapiens moo Homo erectus moo Homo habilis jedhamu modern human beings dha. Homo habilis jechuudha. Ni jalqabaa. Arfaffaan all of the following included under primary source of artifacts except jedha gaasitti. Except jedha. Isaan kun gaa maanni primary source dha. Baarra kan jiru, caarra kan jiru, akkasumas diddaarra kan jiru primary source dha. Kan hin taane isa kam ta'a? A ta'a. A ta'a jechuudha. Gaaffii shanaffaan which one is not a characteristic of modern human beings? Not jedha gaasitti. Not kan hin taane jedha. Characteristic modern human beings kan hin taane. Aan maanni characteristic modern human beings ti. Bipedal kan dhaabbatanii jechuudha luka lamaanii. Baan immoo large brain dha. Kunis characteristic of modern human beings dha. Akkasumallee daanis use the language. Afaan ni fayyadamu jechuudha. Caarra kan jiru immoo large jaws dha. Kuni deebisaa ta'a jechuudha. Caan deebisaa ta'a. Maaliif kan fuula guddatan yookiin immoo kan mangaagaa guddatanidha jechuudha. Isaan kun immoo characteristic modern human beings miti. Which one of the following is a specific feature of states? Kam ta'a? Population, government, definite territory, D all of the above. Maal ta'a? Data jechuudha. Data. Gaaffii itti aanu yoo ilaallu give brief answer to the following jedha. Gaaffii asitti nuu kenname ni jira. Isaaf deebii kennaa jedha. Gaaffii sadan kanaaf. Gaaffii tokkoffaan maal jedha? Write the main objectives of studying history. Kaayyoo history qorachuu maanni yookiin barbaachisummaan isaa maanni? Maaliif nu fayyada history qorachuun?
deebisaa gara gaditti yoon isinii kaa'u. And the main objective of studying history is to gain insight into the past, understanding the evolution of society, learning from the past success and failures, and develop a broader perspective on the current events. Egaa kaayyoon history qorachuumaanii wanti darbe baruuf akkasumallee waan ammarra jirru hubachuuf gara fuulduraatti immoo maal ta'a kan jedhu irraa hubachuufidha jechuudha. Akkasuma immoo wanta darberraa barachuuf waan seenaawwan bara darbee yoo wanta kan nama miidhanidha ta'e isaan irraa barachuuf jechuudha. Isaan kanaaf kan nu fayyadu jechuudha. Kaayyoon isaa kanaaf isaan kana barreeffachuu dandeessu. Gaaffii inni itti aanu immoo gaaffii lammaffaadha. Gaaffii lammaffaan immoo maal jedha? Explain the place of Africa and Ethiopia in human evolution shortly. Egaa bakkoota Afrikaas gaanfa Afrikaa jechuudha. Akkasumallee Itoophiyaa bakka human evolutioniidhaaf jijjiirama suutaa dhala namaatiif bakka sana explain godhaadha. Ibsaa jedha. Egaa Itoophiyaa keessa ni jiru. Akkasumallee baha Afrikaa keessa yeroo jennu gaanfa Afrikaa keessa kan akka Keeniyaa, kan akka Taanzaaniyaa isaan kana waliin dhoofnee turre. Itoophiyaa keessa immoo Itoophiyaa keessa immoo eessadha? Afaan riijinii isaan kana lafa kaa'uu dandeessu jechuudha. Gaaffii sadaffaan discuss the major theory of the origin of the state. Egaa tiyooriin ni jiru. Tiyooriin dhufaatii isteetiitiif sababa kan ta'an tiyooriin lafa kaawwaman ni jiru. Viidiyoo darbe keessatti waliin ilaalee turre. Ol deebinee yoo ilaallu isin yaadachiisuuf jechuudha. Tiyoorii kaawwaman ni jiru. Isaan yoo ilaallu jechuudha. Ani one of these theory is related to religion. Tokkogaa tiyoorichi maanii sababa kan ta'e amantaadha jechuudha. Amantaadha sababa kan ta'e. Inni itti aanu immoo maanii inni lammaffaamu others says that agriculture was the major reason for the emergency of state. Tokkuma maanii qonna jechuudha. Sababa kan ta'e uumamu emergency stateef jechuudha. Stateidhaaf sababa kan ta'e isaan kana. Inni sadaffaan immoo maanii daldaaladha. Others insist that controlled over trade and trade routed were the principal reason for the emergency of the state. Isaan kana sadan tarreessitu jechuudha. Warreen amma sadan jenne kana. Inni itti aanu immoo further activityidha. Maal jedha? Scheme the unit and list the main key term and concepts you have learned. Write your answer in your exercise book. Egaa amma barattan kana keessa jechuudha. Unitii kana keessatti waan isin hubattan yaada ijoo kan ta'e jechuudha. Yaada ijoo kan ta'e akkasumallee waan hubatte konseptii ati hubatte gabaabbinaan barreessaa isiniin jedha. Egaa as keessaa waan hubattan barreessuu dandeessu. As keessaa unit summary kana keessaa barreessuu dandeessu. Waan hubattan jechuudha. Keessa waan isin hubattan unit summary kana keessaas barreessuu dandeessu. Akkasumallee kanneen biroos barreessuu dandeessu. Waan hubattan jechuudha. Key termii ta'a jettanii kan hubattan barreessuu dandeessu. Explain the difference between fact and opinion jedha. Egaa asirratti give the example jedha. Maanii faaktii fi opinionii garaagarummaa isaa barreessitu. Faaktii fi opinionii garaagarummaa ni qaba. Egaa qorataa history tokko yookiin barreessaan seenaa tokko yeroo seenaa tokko barreessu waan faaktii ta'e barreessuu qaba. Malee yaada mataa isaa opinionii mataa isaa barreessuu hin qabu. Garaagarummaa isaanii wanta faaktii ta'e barreessuu qaba. Egaa faaktiin maanii evidensiidhaan mirkanaa'uu danda'a.
ragaadhaan mirkanaa'uu danda'a. Soorsii adda addaa irraa yookiin primary soorsii ta'uu danda'a yookiin secondary soorsii ta'uu danda'a. Isaan mirkanaa'uu danda'a. Garuu opinioniin opinioniin yaadni mataa kee maal ta'uu hin danda'u jechuudha. Mirkanaa'uu hin danda'u jechuudha. Evidensiidhaan kan mirkanaa'u miti. Garaagarummaan isaa kanadha jechuudha. Egaa viidiyoon har'aaf qabanne kana fakkaata. Hagamma baranne kana keessatti bakka gaaffii isinitti ta'e akkasumallee yaada qabdan koomentii jalatti naa barreessuu hin dagatina. Viidiyoo itti aanuun yuunit 2 waliin ilaalaa. Haga viidiyoo itti aanuu walitti deebinutti nagaan naa tura.